Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jaallattoota, kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa kun sagantaa gaafii deebii marsaa lammaffaatiin dhufnee jira insha Allah. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu waliin tura isiniin jenna. Insha Allahu ta'ala. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Summa salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Sayyidina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Amma ba'd. Gaafiin 21ffaa isin irra caalaa warra dachiidhaatii hararraa kaase kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jeheen eenyu? Deebiin 21ffaa warra Hudey biyyaa dhufan. Gaafiin 22ffaan beellama marsaa lammaffaa kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam boodarraan beellamanii godhan eenyu duratti? Deebiin 22ffaa Jaabir ilma Abdallahiiti. Gaafiin 23ffaan gaafa adeerri isaa Abbaas Islaamee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gammadanii maal dalaganii? Deebisaan 23ffaa gabra isaa kan Abu Raafic jedhamu bilisoomsan. Gaafiin 24ffaan Maqdaad ilmi Amiira Hassan Husseinii fi haadholee muumintootaatiif maal dhaaman? Deebiin 24ffaa Hassanii fi Husseen walitti dirhama 36,000 dhaameef, akkasumas haadholii mu'mintootaaf 7,000 dhaameef. Gaafiin 25ffaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam intala ofii Zaynaba ganna meeqa booda dhiirsa isaa Abillaas ilma Rabi'aatti deebisan? Deebisaan 25ffaa ganna 6 booda. Gaafiin 26ffaan Najjaashiin maastara yookaan eeboo meeqa Rasuula sallallahu alaihi wasallam erganiif? Deebisaan 26ffaa masaraxa yookaan eeboo 3. Gaafiin 27ffaan eeboo yookaan maastarri Najjaashiin erge Rasuulli sallallahu alaihi wasallam eenyufaaf kenne? Deebisaan 27ffaa tokko ifiif hambifatee kaan Aliyii fi Umariif kenne. Gaafiin 28ffaan Khadijaan gaafa duutu umriin isii meeqa? Deebisaan 28ffaa ganna 65. Gaafiin 29ffaan Khadijaan maqaa kabajamaa isii eenyu? Deebisaan 29ffaa Ummu Hindii yookaan haadha Hindii jahamti. Gaafiin 30ffaan gaafa Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi du'an umriin Abdallah ilma Abbaas meeqa? Deebisaan 30ffaa ganna 13. Gaafiin 31ffaa namni Hamzaa waliin gaafa lola Uhud awwaalame eenyu? Deebisaan 31ffaa Abdullah ilma Jahshiiti. Gaafii 32ffaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Hassanii fi Hussein maal jedhanii maqaa qoosaa baasaniif? Deebisaan 32ffaan shabaaba lamaan jannataa jedhanii. Gaafii 33ffaan firummaan jidduu Rasuulaatii fi sallallahu alaihi wasallam Zubeyrii jidduu jirtu maali? Deebisaan 33ffaa Zubeyri ilma adaadaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam haati isaa Safiyyaa intala Abdulmuxalib tan taate. Gaafii 34ffaa lakkoofsi Arabaa kan Abrahaan Ka'abaa cabsuuf yaabbatee dhufe meeqa? Deebisaan 34ffaan arba 13. Gaafiin 35ffaan osoo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin argamin dura namni afran diin Nabiyyallaa Ibraahim barbaadanii turan eenyu faadha? Deebisaan 35ffaan kaduraa Warqaa bin Nawfil, lammaffaan Ubeydullaahi bin Jahshi, sadaffaan Usmaan ilma Huwayrisi, afraffaan Zayd ilma Amri. Gaafii 36ffaan aanummaan jidduu Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fi Abbaa Salmaan ilma Abdul Sa'ad jidduu jirtu maali? Deebisaan 36ffaa ilma adaadaa isaa biratti akkasumas harma takka walitti hoodhan.